مجانجر بنتوشو الرامورا مالي غمادان دبي نفسو جلا أوبسا مالي وانسنتم مالين ألكو مونتي في سنن أدى كم باسي أنا مونتي في سنن أدى كم باسي أنا مونيتيف سيناني نيستو أدى باسي أيين أكسنا جتشا جرتا أبديس أيين أرميكو أتمتمو أبدي ساري هاكوتو وان كان دوانا نتراوتي رياكي أي ريانو مكي قبولي سكيبا أكمل تقال إستي تقافل نمارك أنا فيها أكمل تقال إستي أبديسا أكمل تقال إستي؟ أكمل تورسيتين أنا إستي سنير سحرينكم أكمل تقال addunyaan kun bu'aa hojii ilma namaati. Gatii dadhabbii isaa namni lammii irraa fagaatee biyya isaa irraa godaanee ogummaa fi dandeettii qabuun jireenya isaa jijjiiruuf tattaafata. Qaamaan ammam yoo fagaates yaadaan biyya isaa jira. maatii koo jechuunis waan qaburraa hiree miira jaalalaatiin dirqama isaa baha. Eeyyeen bakka kamiyyuu jiraanne dirqama keenya baachuu ni dandeenya. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. kaleessas barbaadeen ture ati garuu na jalaa hafte hojiin natti baay'atee jette eeyyaa me baay'ee biisiteen ture gara jabeettiidha garuu ati lakkisa dhugaa gara akkamittan isinitti jabaadha nagaadhamti qabu nagaadha waan si gaafadhamuuniiti akkam baay'ee si jaalladhu beekta si namanas meesiif abdiisaa gidduu walitti dhufeenyi jiru natti himi hiriyaasii naanidha achuma irraan hin baree malee waan tokkoyyuu hariiroon qabna. Ati nan dhossitus waan baay'ee dhageera. Meessa dhugaa natti himi. Jechuun yeroo nuti barattoota turre anaaf siinaan jaalalee gallee turre gara fuulduraatti illee kan nuti maatii wajjiniin horonnu haasaa turre jechuudha. Inni immoo hiriyaasii naanii waan tureef waan kan hundumaa guba qaba garuu baay'een si jaaladha jedhee gaaffii jaalalaatiin baay'ee na dhibbisaa ture. Tole. An kana hundumaa siinaanii nan dhoksisa beensaa walirraa fagaatu jedhee wanta ni yaaddeef ofuma kun qabadhee hafee jechuudha. Akkan siinaaniin baay'ee jaalladhu immoo waan ani itti himeef erga gaafa sanaatii kaasee sirriitti illee nan nagaa nan gaafatu. Garuu dhiyeenya kana yeroo hojiidhaa booda argine wal dubbisneerra. Maal siin jedhe? Noomaayyuu takka turree wajjiniin taphannaa wajjinaa sofna naan jennaan lakkii nan ariifadhaa jedheen biraa deema. Garuu harmee rakkootu jira. Yaadattaa mooneeti. Atiif siinan kan wal dhabdanii. Suuraa wayii tokko irratti akka wal dhabdanii yaadattaa? Footoo wayii kaasee fidee kan siinanitti kenne isa. Isa qofa immoo miti. Mucaa seen ulfooftee kan kee miteedhee siinanitti himee ture. Kana irratti siinaniif ati kan wal dhabdan. Taatee kana hunduma isaa kammoo kan uume abdiisaadha. Maal? Abdiisaa hiriyaa siinaantu kan hundumaa raawwate jechuudha? Abdiisaa kan dhala kootitti ilaalu. Akka siinanitti kan inni ilaalee kan wajjiniin guddatan. Isatu akka godhe. Badii kana kan isinirraan ga'e isa. Maal jechuudha? Maal barbaadeeti garuu kan nama kana badii raawwatuuf? Ani maalan beeku waan inni barbaade? Maalittan beekan? Harmee eenyurraa dhageessan isin kan hundumaa? Waaqa ko. Sanga namaa galgalatti ba'u. Isatu akka saree maraatu fiiksee dhufee tokko lama jedhee taatee ta'e kan hundumaan natti deeme iddoo kana taa'e.
Abdiisaatu wanta kana hundumaa raawwadheera jedhee dhufee mana kana dhufee isinitti hime? Eeyyeen mooneeti. Uumee sitti maan jiru. Taatee inni ofiisaatii bocee siif ilma koo gidduutti godhetu ofuma isaatii natti hime. Harmi sababa isaatiin jechuudha ka guyyaan gaafa miilli koo mana kana ijjate kaasee amma gaafa mana kanaa bootti siinaan intala diqaalaa baattee dhufti jedhee kan inni na arrabsuuf. Maala godhu? Maala godhu? Itus ta'es maal gootate? Seenan maal balleesse? Iyyaadettu miti harmi yeroo hundumaa arrabsamaan jiraadha. Mucaa koo kana daa'ima kanallee dhiisee biyya harabaan deema jedhee maraachaan ture. Utuun balaa tokko irra bu'eera ta'ee sababa isaatiin jechuudha miti? Akkamittiin balleessaa kan hundumaa balleessan nan irratti. Isa iyyuu sin jaalladha sii du'eera sii gaggabeera naan jedhee akkas na godha. Kana ka amma yuusti fakkaachaan jiru miti? Dhagee akkati ulfa ofirraa baastuuf siinaan qarshiisti kennee ture? Lakki siinaan akkasuma godhu. Yoo kana na amanuu baatte waan biraasitti dubbachuu hin danda'u. Godheera moo godhe? Godheera. Erga kana gochuusaa beekte seenaa kana hunduma isaa kan raawwate Abdiisaadha. Taatee kana hundumaa. Akkamitti garuu inni riyaa siinaaniin ture. Ana wajjinillee waan hedduu haasaa ture. Sin jaalladha naan jechaa ture. Akkamitti wanta kana hundumaa balleessa? Waan si jaallatuuf ka mucaa koorraa si butachuudhaaf. Jaalala keessan lamaan gidduu lixuudhaafitu taatee kana hunduma isaa uume siif mucaa kootti hime. Garuu dhugaan hin qallatte malee hin cittu dhugaan siinan dhugaan keessa ifa bahe. Ofii isaatiin dhufee arraba isaatiin natti hime waaqni koommoo kana godhe. Harme yeroo dhiyoo kana wal argine waan tokkoyyuu natti hime si yaadeera jedhee akka inni itti naammatitu argitani. Eeyyee. Takka turrii wajjiniin haasofna wajjin taphanna naan jennaan daa'imti koon gaartiin ittiin jedhe. Akkamittiin daa'ima maalii qabda yeroo sana hin baasisnee naan jedhee natti iyyuu barbaade. Lubbuun isaa keessaa bahu. Kun hundumtuu waan hojjete waan beekuuf na gaafatee jechuudha. Egaa amma dubbiin sii galeera. Kanaaf siinan maal balleessere? Yakka maalii dalagare? Mucaa kootti akkasumaan hin faradaa bahe. Atis taanaan anis. Yakki kun hundumtuu kan Abdiisaati. Abdiisaarra waan takka kanaan eegamu ture harme. Eegikaa kana kaariyaan. Kan hundumaa garuu siinaan dhageera harme. Tokko lama jedhee lamaan keessa waamee wal biratti isinitti muuf ture. Ati na jalaa hafte malee. Maaliif harme garuu wanti kun gaariidha? Maal jechuu keeti? Jechuun wal lolu amala siinaaniin beektu akka ni dafee haaru. Waliin lolan. Mucaan koo immoo hama namarratti raawwatadhee yaadu. Yoo godhes immoo gadhee sirriidhuma gatiisee kaffaluun barbaachisaadha. Waan fedheef baga waaqayyo dhugaa kunaaf baasina. Dhugaa siinanis Arme. Kam attam jirtaan tana ko nagaa keetii fayyuma nagaa keetiin tana ko irree sabaatan maafin hin bawre intala ko isin yaada abjuu kootti isin yaada guyyaa yeroo nyaadhu yeroo dhugus isinuma yaada nuti siyyaanne baay'ee atillee gara jabeetti har'a waan tan dhufee fi oduu gammachiisaa waan namatti tolu qabadhee tan dhufe maal naguma moo keetoon ko mana jirti mana jirti dubbanna manatti waan nama gammachiisu
Moonet maal taatee dhaabatte? Harmee waan tokko deemuu barbaadan jiru. Siinaaniin nama nu harmee beektu kan. Maal ta'u keetiin talago? Yeroo meeqaaf meeqa sitti meen turre kanaan dura har'allee meeqarra deebi'ee sitti meera. Siifi Siinaaniin gidduu abdiisaatu jira. Akka abdiisaa walitti sinnaqaa ture Siinan bira ga'eera. Sababa kanaan kan ka'e attamittiin namni wajjin nyaanne wajjin dhunnee wajjin guddanne akka kana na godhee aareeti kan inni dhaqee garmalee rukute. Jireenya koo ammarraatti daandii gadhiisee kan balleessa abdiisaadha jechuudha. Wayyoo. Cubbuu mooneetiif mucaa kootii na ajjeesee. Na dhaggeeffadha. Ila. Kaastee. Awwaala keenya irra gahu. Awwaala isaanii irra gahu. Dhageessa? Sanarratti immoo baay'ee akkasi jaallatu natti meera. Atis immoo hin jaallata miti? Yoommoon talamee ilaalaa jedhan sanatu yaaddoo sitti ta'e ishee dhiis irraanfadhu waa'ee biyyaayyuu baatee baddeetti. Sanarratti immoo abbaa manaa 2-3 qabdi jedhan isheen. Siinanis yoo ta'e dhugaa garaarraa waan ishee jaallate sitti hin fakkaatiin. Aariidhumaan ka'eeti kan inni itti galee waan kanatti. Siinanitti immoo hime waliigallee akkas jaallatu natti meera. Ka'e amma dara. Ana nama guddaadha na naman taati. Cufin siin jedha. Harmee akkoo bira wayyaa tole jedhin. Maal jette? Harmee akkoo bira wayyaa kunoo seen daa'immiyyuu bartee giiftii koo kottu garbittii koo qees qulqullaa gateen dhufe. Sena ijoollee koo. Kennimis. Taa. Yaa Waaqayyo galata kee. Siinaan anaanis na jaallatee daa'ima koos jaallatee mana akka kana bareedu keessa hin jiraanna jedhee yaadeen beeku. Siif garuu wanti dadhabamu hin jiru. Harmee maalidha? Kee tokko ati hin beektu. Garuu waan tokko sitti himu. Kana booddee anaa Siinaan akkootaanii mana kana keessa jiraanna jechuudha. Yoomuyyuu mana kana keessaa hin baane. Sitti toleera? Kana booddee abbaan kun na dheekkamaa abbaa yoon jedhee Siinaan na lola jettee yaadde. Sin eekkamu tole? Akka barbaaddetti waamuu dandeessa. Yaadaadha. Hedduma baadiyyaa deemtee dhufteeti yaadni kee takka sirrii fakkaatu. Baadiyyaatti maaltu uumame garuu? Homtu maaltu uumama jetteeti?
Lakka daadu. Ani jalqabumarraa kaasee dhimmi kennaan baadiyyaa deemte baay'een ajaa'ibeera. Ati immoo homtuun uumamne jetta. Fuulli kee garuu waan baay'een uumame fakkaata. Kennaan naaf ta'eera jette. Naa mijateera. Addoon kun qilleensi isaas namni isaas waa hunduun isaa nagaa qaba. Kanaaf narraa deemi. Naan jette. Kana achi waan tokko yoo wanti uumame hin jiru. Kun akkamitti ta'uu danda'a daadu? Baadiyyaa takka adeemnee hin beekne naa ta'eera natti toleera jette. Ati hoo maal jetteeni maaliif dhiistanii dhufte? Maalin jedhare? Nama naa ta'eera jedhe. Natti toleera nama jedhe maal godhedhen fidanii dhufa? Keeto. Rifeensa kee kaleessan sii miicamte? Amma kaleessaatti akka kana xureessite awwaara keessan taphatiin siin jenne? Harmee toleera dhukkubsite. Lammaffaa garuu akka biyyee keessan taphan. Tola? Tole. Rifeensi keessa jalaa fokkisa. Hello Liat. Nagalte akkam? Fayyimu kun akkam? Ani gara mana harmee deemee jira amma. Kanaaf iyyuu na dhabde. Sitti immoo yaaleen ture garuu harmeen qofaa isaanii ta'anii baay'een na jirjirsan isaanii fedheen. Lakki meeshaa boruun fuudhedhaan jira yoo dhibee na gargaaruun kennaaf. Egaa wanti baay'een is uumameera. Amma kana booddeesuma jiraannaa jechuudha. Tola ani iyyuu siin bilbila galatoon. Keeto. Oliyaat nagaa sii dhaameera. Isa daadu dhimma baadiyyaa kana faana wal qabatee waan ta'e jira. Ati sedda baadiyyaa deemtee dhuftee sirrii kee miti. Kanaaf daadu dhugaa jiru natti. Dhugaa jiru maal akkan sitti immoo barbaadde? Kennaan kaatee baadiyyaa deemte. Ati dhimma isheen hubadha jettee baadiyyaa deemte. Deebitee gaafa dhuftu natti toleera haalli qilleensi isaa namni isaas jettee. Akkamitti ta'uu danda'a daadu kun? Maalaa isaa jirtaati? Sitti mee bar? Fedhii ishee naaf ibsite dhiiseen dhufe maal godhu kana caalaa? Dhiisa daadu. Akkuma duraanii dhugaa na dhoksaa jirtu jira. Afaan kee narraa qabi gaa. Ati callistee makennaa dhiisteen dhuftu baadiyyaa. Narraa qaba afaan kee siin jedheera. Sitti meera nan gubiin. Ammoo gubannaan keessan baay'ee hedduu natti baay'achaa jiran. Obsee naa gamaayeera. Kana booddee hoo dandeesse callista ta'e narraatti callisi. Kanaanchi waa'ee kanaa lammata akka nan gaafanne naan. Maana gubdii ishee. Taayi. Ajaa'ibadha. Adaaduu ko. Maaloo natti himi adara Adaaduu. Yoo ati natti himne eenyullee natti himi bara. Adaaduu ani siin malee eenyu nan qaba. Maaloo Adaaduu waan baadiyyaatti ta'e natti himi adaraaki. Siif maaf na dhiphistaa? Mee maalin si godhe? Maa na dhiphisuu dhiiste maal ta'a? Lakki Adaaduu ko si dhiphisuu barbaade miti dhugaa. Garuu ani si eenyu nan qaba Adaaduu. Kanan qaba jedhu kennaan na dhiiste deemte. Ati hin dubbattu. Hinaasoftu akka durii. Fuulli kee sirrii miti. Waan ta'e manatti madaadu. Maalan godha ilmoo ko.
Raada jabbii dhalteen ta'e. Maaltu ta'e daadhu? Haadha baannaan akka dhagaanatti ulfaatte. Ilmoo baannaan akka dhadhaa mucucaatteedhaan. Maal godhu? Higgeetti immoo sitti mee nubbaafadha. Maaltu maal ta'a? Abbaa Firaa'olii fi obboleessi koo sababattiin dhiigaan wallaaqan qabu. Abbaa Firaa'ol isa hiriyaa kennaa. Eeyyee. Abbaan keessan xiiqeffataa wayiiti. Waan qabe gadi hin dhiisu. Kanaaf abbaan keessan haadha keessan obboleessi Tolasaa akka hin fuuneef butee magaalaa fudhatee dhufuuf gaafa jedhuuti. Obboleessi Tolasaa eessumni Firaa'ol konkolaataan rukutee ajjeesse. Abbaan keenya moo daadhu? Abbaan kun nama ajjeesedha jechuudha. Kun dubbii darbeedha. Sansitti muna dhaggeeffadhu. Isa kam natti himtaa daadhu? Abbaa kootu nama ajjeese? Jaallatee miti. Haadha keessan utuu butee deemaa jiru konkolaataan akka tasaa ajjeese. Innis duukaa fiiga. Inni kun fudhatee biyyaa ba'uuf fiiga. Jechuun daadhu ani kan naan gallee daadhu. Abbaa keenyatu eessuma Firaa'ol ajjeese? Garuu ta'e jedhee waan raawwate utuu hin ta'in xiiqeffataa waan ta'eef haadha keessan utuu inni butee badaa jiru konkolaataa jala lixee du'e eessumni Firaa'ol. Abba. Akaakayyuun keenya yeroo hundumaa dhufanii nu ilaalu. Nuyi garuu baadiyyaa deemnee isaan ilaallee hin beeknu. Maaf nu geessitu? Mee ilaala. Dhaquu hin dandeenyu siin jedhe. Maaliif? Baadiyyaa dhaquu hin dandeenyu. Maaliif abbaa? Kun aadaadhaan kee fa'aa dhufanii ilaalu miti maal rakkoo qaba? Maal taatu deemne? Dhuguma seerama abbaa maaliif baadiyyaa dhaquu dhiisne? Atis dhaquu barbaaddaa? Eeyyee. Ilaa dhageessu baadiyyaa deemuu hin dandeenyu siin jedhe. Maaliif? Fagoodha isin immoo deemtanii achi gahuu hin dandeessan. Abba. Ilaa mee ilaala ka'ii dhaqii qabsiifadhu kana dhaqaa qo'adhaa. Kan hundumaa maaliif nu dhoksitee daadhuuti? Maalin godha? Abbaan keessan ijoolleen koo kana dhaga'uun qabanii. Ijoolleen koo sammuu qulqulluutiin guddachuu qaba jechuurraa yaaduurraan kan ka'e iccitii godhii qabadhu. Adaraa kennaan jedhee waadaa na galchatee jira. Anis immoo sanatti amaneen kan hin callisee isiniin akkanatti guddise. Waadaa nama du'e abbaan koo takkaa du'eera daadhu. Abbaa koo deebisuu dandeenya? Du'eera takka. Waadaa abbaa koo nama du'e eeguuf jettee kennaa waan amma kanaa keessa seentee seenaa ishee badee jireenyi ishee badee gadoo jettee erga dhalattee gaaf tokko otoo hin boqatiin hojii ishee otoon hafiin gadoon baha jettee takka Siinan takka Firaa'ol gaafa isheen dhabdu calluma jettee ilaaltaa daadhooti. Siifu. An akkanatti hin yaanne dubbiin akkanatti harkaa babbada jedhee si hin yaanne garuu immoo akka hin taane ta'e waan tokko gochuu hin danda'u. Waan tokko gochuu hin danda'u. Isa daadhu. Isi. Waan tokko gochuu hin danda'u hin jedhin adaadu. Baay'ee nutti balleessite. Nu giddiste adaadu siin malee waan qabu. Akkamitti dhugaa hamma kanaa gahu hin dhoksita adaadooti. Dhugaan hin bula hin tura malee ta'uun bahin hafa jettee addeetta adaadooti. Argitee adaadu. Kennaa waan isheen keessa galte argitee adaadu. Jireenyi ishee babbadee jiruun ishee boora'ee gadoo kanaaf jettee boolla isheen hin qofforre jira adaadu. Ani jalqabumaa kaasee kana sin deeggaraan ture adaadu yaadatta. Hojii ishee taafu janna dhiisne gadoo kanaaf jettee mucaan kan keeti jette Siinanii deebitee immoo xalayaa barreessitee kan Firaa'ol jettee deemte innuu kan eenyu akka ta'e hin beekamu. Haamaraattuu adaadu haamaraattuu moo kana dandeessee jiraatti sitti fakkaata sitti kenna. Maaloo siifoo na dhiisi. Isheen tasgabbooftee jirtiin siin jechaa jira. Sanuma irratti iyyuu immoo daa'imti garaa ishee keessa jiru akka kan Firaa'ol ta'e jala murtee natti himteetti.
أكنتاني دينا كون رامو دينا باكوتي رامو تسا تموكا ويو ويو ميلو مالو نسال بدي ميلو سينان دوبرتي برا جالتي دينا باكوتي رانو الفاي ويو ميلو انتو كنت سمانتو كمتين كان لنا كان دندمتشون دندو كان دندمتشون دندو يا واق نكركاري ويو مالتاتي بوس بواجر تبر ومانتا مال جچورا كميتو مانتا نيجتا كميتو چلستي بوس سبب ملي بوسا واي سيفنتو نيدي سايرف ما اني سيفا مالتات بكو جتو سنتي قبدو مالقا كشينتاتي بيتم ايين كناف مالتيري كاسنا فرتوتو رانفتي بريكما إبلا مجلا فلتان مال يوم جلا بد كاليس ما عرفنتين من ريد سجنكم بربان نيكا مال جچول قشيشي كنا فتيغا فكنا بوس انا تيمال نترغام بوي واندو ما فيو كنافيو ما فينا ديبستات امو انا واي ما كيسن بچون قبا وان اتكنان جرتو ديمي بادي الى لقبا كسي اشين مو وان ميق دوغا ميق كنتيم اقيمن اقيفچو كسي مال جتي سيفو ستي ميران تلنن سيفو انت لا نغيسو سي حالا كنان كنا وان ملبوت جرتو نتفاتا اكسي ادا وانن هاسا هندما يسوبا غوچا جرتو يچارسن مارري هاتو كاسنيتي سيفو ستي ميران ديسين سين جچايرا مال جچوف منت بلبلتنيتي سي مال تو مو سيافي مال برباده نيتي مورتونا نران نيستو ادي نان نيستو ادا كنيا ميتي في دادو انا سوسيسن مال بربادتي مال تو بربادن سينجل في دادو انا سوسيسا دادو ادا كنيا ميتي مال